Jecha irra butaa. Irra butaa jechuun dubbifamtoonni gosa adda addaa lama osoo dubbachiiftuun isaan gidduu hin galin wal bira dhaabbachuun bakka tokkotti yoo dubbatamaniidha. Fakkeenyaaf, tiksee, harma, ulfa, tafkii, harka, jilba fi kkf. Jecha irra butaa keessatti dubbifamtoonni lamaan walitti aananii jiran akka dhaamsaga tokkootti lakkaawwamu. Kanaafuu, jecha irra butaa keessatti sagaleen wal bira dhaabbatan lamaan akka sagalee dhaamsaga tokkootti fudhatamu. Afaan Oromoo keessatti jechoota tishoo fi jechoota diigalaa jechuun akkaataa ijaarsa isaanii irratti hundaa'uun dhimmoota adda addaa ibsu. Jechoota tishoo, Jechoonni tishoo jechoota hiika of danda'an lama yookiin isaa ol walitti fiduun hiika haaraa tokko uumudha. Akka tishoo qaama keenyaa walitti qabamanii jecha tokko ta'u. Amaloota isaanii, Jechoota lameen gidduutti yeroo baay'ee sararri xiqqaan ni gala yookiin walitti maxxanfamanii yookiin walitti siqsuun barreeffamu. Hiikni uumamu hiika jechoota dhuunfaa irraa adda ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf, abbaa warraa. Jechi tishoo kun jechoota lama abbaa fi warra jedhu irraa dhufe. Itti aansuun harka qalleeyyii. Jechi tishoo kun jechoota harka fi qalleeyyii jedhu irraa dhufe. Mana barumsaa, mana barumsaa. Jechi tishoo kuni jechoota lama mana fi barumsa jedhu irraa dhufe. Buna qalaa. Jechi tishoo kun buna fi qalaa. Galma marii. Jechi tishoo kun immoo galma fi marii. Sardiida. Jechi tishoo kun immoo saree fi diida. Mata duree. Jechi tishoo kun mataa fi duree. Gara bal'eessa. Jechi tishoo kun garaa fi bal'eessa. Sablammii. Jechi tishoo kun saba fi lammii jechoota jedhaman irraa uumaman. Jechoota diigalaa. Jechi diigalaa yeroo baay'ee jechoota ijaarsa isaanii keessatti fufiiwwan dabalatanii hiika isaanii diiganii gara gosa jecha biraatti jijjiiran yookiin jechoota walfaana deemanii hiika kennan ibsuu danda'a. Jechoonni kun yeroo baay'ee hundee tokko irraa ka'uun gochii irraa gara maqaatti jijjiiru. Fakkeenyaaf, barachuu, gochi, barumsa, maqaa, maqaa irraa gara ibsa maqaatti, beekumsa, maqaa yoo ta'u, beekaa ibsa maqaa ta'a jechuudha. Fakkeenya, Barsiisaa. Jechi kun hundee bar jedhu irraa kan dhufeedha. Qulqullummaa. Jechi kun hundee qulqulluu jedhu irraa kan dhufe yoo ta'u, ibsa maqaa irraa gara maqaa amalaatti jijjiirame. Barnoonni kun akka itti fuufuuf chaanaalii keenya subscribe godhaa, like fi share gochuun obboloota keessan biraan gahaa. Yaada qabdan koomantii irratti nuuf barreessaa. Galatoomaa!